Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuune akkam jirtan dhaggeeffattoonni YouTube channelii Soofuma Raappi bakkuma jirtanitti nageenyi kan koo kan jaalalaa fi kan kabajaa isin haala qabachaa har'as barnoota haarawaan walitti deebinee jirra. Barnoota har'aa keessatti kan isinitti agarsiisu akkuma kanaan dura jechuudha shabakaa bilaashaa akka ajaa'ibaatti isiniif hojjetudha qabadhee kan isiniif dhufe. Aappiin kun haarawaa dhufe aappii ajaa'ibaatti akka ajaa'ibaatti shabakaa bilaashaa isiniif hojjeta. Liivii irratti zuumii irratti wanta barbaadan viidiyoo adda addaa ilaaluudhaaf akka gaariitti isiniif hojjeta jechuudha dhaggeeffattoota kan koo. Shabakaa bilaashaa kana ammoo tana buufattanii itti fayyadamuu qabdu. Aappii baay'ee akka gaariitti shabakaa bilaashaa isiniif hojjetudha. Aappii kana eessa argachuu akka dandeessan akkamitti itti fayyadamuu akka dandeessan viidiyoo gabaabduu kana keessatti isinitti agarsiisa. Warroonni YouTube channelii kanaaf haarawaa taatan subscribe godhaa akkanumallee mallattoo notification all irra gochuun dagatinaadha. Yeroo hunda viidiyoo haarawaa yeroo galakkisu nama hunda dura akka isin dhaqqabuuf maatiiwwan channelicha viidiyoo kana like share gochuudhaan eegalaadha. Gara viidiyoo keenyaatti ceena. Egaa duraan dursitanii aappii kana salphamatti akka argattaniif bakka viidiyoo kanatti daawwattan jechuudha dhaggeeffattoota kan koo. Bakka viidiyoo kanatti daawwattan mata duree irratti yookaan fuulduratti mallattoo V jirti ishee irratti kilik gootan jechuudha. Ergasii immoo akkana keessa gabbuutanii more ka jettu barreeffamni xiqqoon jirti ishee irratti kilik gootanii ergasii immoo aappicha as tuquudhaan buufadhaa isinii jedhee asirra isiniif ka'ee jira. Direct linkii as jalatti argamu kana kilik yoo gootan salphamatti gara Play Storeetti isin fudhata jechuudha dhaggeeffattoota kan koo. Akkanumallee salphamatti akka argattaniif chaanala kan koo kan Telegiraamaa jechuudha. Social media ka jedhu jalatti Telegram ka jettu fuulduratti linkii tu jira jechuudha. Linkii kanarratti kilik gootu ergasii immoo garanatti isin fudhata jechuudha. Direct gara chaanala kan koo kan Telegiraamaatti na seensisee jira. Akkuma asirratti argattan aappicha asirra isiniif kaa'ee jechuudha dhaggeeffattoota koo. Aappiin isa kanaadha. Candy VIP jedha. Egaa aappii kana direct linkii kana irra asumarratti linkii kana tuquudhaan direct gara Play Store irratti isin fudhata jechuudha. Ergasii immoo install gootan gara bilbila keessanitti salphamatti bakka Play Store kana irratti illee jechuudha dhaggeeffattoota koo. Search baarii Play Store kana irratti Candy VIP jettanii yoo barreessitan baay'ee salphamatti ni argattu jechuudha. Akkuma screen irratti isiniif barreesse Candy VIP jettanii asirratti yoo barreessitan salphamatti ni argattu jechuudha. Garuu asirratti wanti dogongoruu hin qabne baay'eetu jira jechuudha. Kana jechuudha wanni linkii yeroo hundayyuu chaanala kan koo kan Telegiraamaa irra isiniif kaayuuf baay'een jira. Nama fakkeenyaaf akkuma asirratti argattan wal isin jalaadha jedhee waan yaaduu fi aappichi isa jalqaba irratti argamu kanaadha. Garuu isin salphamatti jechuudha dhaggeeffattoota kan koo akka buufattaniif linkii aappii kana chaanala kan koo kan Telegiraamaa irratti isiniif kaaya. Akkanumallee koomantii viidiyoo kana bakka jalqabaa irra isiniif godha. Description jalallee linkii isaa isiniif kaaya jechuudha. Bakkeewwan sadeen kanarra argachuu dandeessan. Ergasii gara bilbila keessanitti install gootan. Install gootanii gara bilbila keessanitti erga buufattanii booda immoo open ka jedhu kana kilik gochuudhaan open gootanii keessa seentu. Ergasii haala kanaan gara isin fudhata jechuudha dhaggeeffattoota kan koo. Jalqabaaf yeroo jalqabaatiif gara aappii kanaatti yeroo dhuftan username fi password qaba. Username fi password cinaa viidiyoo kanaatti isiniif barreessee jira. Bakka username jedhu kanarratti duwwaa barreessitu. Akkanumallee bakka password jedhu kanarratti illee duwwaa barreessitu jechuudha. Bakka lamaan irratti usernameis duwwaadha, passwordinis duwwaadha jechuudha. Ergasii immoo sign in ka jettu jirti. Sign in ka jettu kanarratti kilik gootan. Ergasii login success isiniin jedha jechuudha dhaggeeffattoota kan koo. Yeroo kanatti bilbila kan keessan keessa cufee ni bayaa ni deebi'a jechuudha. Amma cufee jira akkuma asirratti argattan. Yoo inni cufee keessatti isiniif deebuu dhabe jechuudha dhaggeeffattoota kan koo. Aappicha barbaadanii Candy VIP ka jettu kana aappii kana kilik gochuudhaan ergasii gara isin fudhata jechuudha dhaggeeffattoota kan koo. Yeroo cufee keessa bahutti jechuudha dhaggeeffattoota kan koo deebitanii seenuu qabdanii aappii kana. Kana jechuun update isiniif godha. Update yoo isiniif gochuu dhabe immoo as sarara sadii kana kilik gochuudhaan check update ka jettu kana kilik gochuudhaan update gochuu ni dandeessanii. Itti fayyadamni isaa tokko baay'ee tokko salphaadha. Auto select server ka jettu dhumarraa kana hin tuqinaadha. Asumarraa ta'u serveruma isa jalqabaa kanarra jechuudha. Isuma jalqabaa kanarratti auto select server ka jedhu kana irra godhadhaadha. Ergasii immoo asirratti jechuudha dhaggeeffattoota kan koo asirra gubbaa kanarratti argattanii mallattoo V fakkaatu kana kilik gochuudhaan asirratti shayyaa bilbila keessan irratti argamu ni filattaniif jechuudha. Fakkeenyaaf zeeniin asirratti argama jechuudha. Warroonni zeenii itti fayyadamtan asirratti itti fayyadamuu dandeessanii. Zeenii firii ka jedhu kana irra godhachuudhaan jechuudha. Jawwiin asirratti argama. Jawwiin sirriitti isiniif hojjeta. Zeenii fi jawwiin sirriitti hojjeta. Sawaan akkuma asirratti argatan ni jira garuu hin hojjetu jechuudha dhaggeeffattoota kan koo. Yoo isiniif hojjete yaalaadha garuu hin hojjetu. Akkanumallee moobaayiliin abbaan yaala 60 lamatu argama. Lamaan keessaa ni yaaltu jechuudha warroonni qarshii keessaa qabdan. So lamaan keessaa kan isiniif hojjete irratti itti fayyadamaadha. Ani garuu yaalle ni hojjeta garuu dhaggeeffattoota kan koo yaalaadha. Isinis garuu irra caalatti kan isiniif hojjetu zeenii fi jawwiin sirriitti isiniif hojjeta jechuudha. Warroonni jawwii itti fayyadamtanii fi zeenii itti fayyadamtan kanneen lamaan keessaa tokko filachuu dandeessanii. Akkanumallee moobaayilii itti fayyadamuu ni dandeessan jechuudha. Ani zeenii irratti isinitti agarsiisa. Isaan hafe isin akkuma shari'aa keessaniitiin itti fayyadamuu ni dandeessanii. Zeenii ka jedhu kana filadhee jira. Ergasii immoo asirratti dhaggeeffattoota kan koo bakka amma isinitti agarsiisaa jiru kanarratti kilik gochuudhaan connect gootan jechuudha. Ergasii okay jettan. Akkuma asirratti argattan connect isiniif gochuu irratti argama. Wow, haala kanaan connected isiniin jedha jechuudha dhaggeeffattoota kan koo. Akkuma asirratti argattan
connect ta'ee jira connected isiniin jedha jechuudha. Haala kanaan aappii kanatti fayyadamtanii shabaka bilaashaa akka gaariitti hojjetu argachuu ni dandeessu jechuudha. Egaa shabaka bilaashaa kanatti fayyadamuudhaan live irratti zoom irratti viidiyoo adda addaa ilaalu akka barbaadanitti itti fayyadamuu dandeessanii itti fayyadamaa isinii jechuu barbaada. Barnoonni kan koo kanarraa kana fakkaata. Warroonni hanga ammaatti na hordoftan hundi keessanuu galatoomaa isinii jechuu barbaada. Warroonni YouTube channel kanaaf haaraa taatan immoo subscribe godhaa. Akkasumallee like share gochuun hin irraanfatinaa. Yeroo biraa barnoota biraatiin walitti deebina. Horaa bulaa.